Yooyyaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota maamiloota koo akka nagaa keessanii ayina guma nagaa galata waaqayyoo haa galatu isinillee baga nagaa taatanii akkam jirtu isin jedha warri mana kanaaf immoo haaraa taatan noora manni kun mana keessanii chaanala kana subscribe share like gochuun dagatina keessattuu like godha like maaliifi obboloota keessan birarree hin gaawwante video ko qaba waan ta'eef like gochuu hin dagatina like godha isin jedha jalqabaratti like naaf godha isaan booda gara video kiyyaatti fufnaa jechuudha videoon kuni jechuudha obboleettii kiyya tokko waggaa 7 jechuudha waggaa 7 dura biyya Beeruutii deemte jechuudha Beeruutii deemte akkuma deemteeni maal gooti nama wal barte jechuudha goddanyaa baafatte jechuudha boyfriend isa jedhasanii jechuudha isa argatte Facebook dhaan wal barte jechaadha dhageeffadha please warroonni jechuudha azim jettanii Facebook dhaan wal bartanii moosaa ta'u wantoota garaagaraa social media baay'eedha isa wal bartanii maallaqa keessan otuma murii keessan malee daa'imatti fakkeenyaaf amma asitti filterii irra qorannaa xinnaa nuti kuni guddaa nuti kun xinnaa fakkaata xinnaa nuti kun guddaa fakkaata jechuudha filterii ammaa hin beektu keessattuu filterii TikTok jechuudha TikTok irratti kan agarruu fi lafatti kan agarru namni garaagaraa jiru tokko miti dhugaa dubbachuu fi TikTok irratti kan beenu lafatti kan beenu otoo nutti fedhii namni garaagara kanaaf filterii garaagaraa godhatanii keessattuu immoo ijoollee shamarranii biyya arabaa garaagaraa jira kana kan goyoomsanii jechuudha. Isaanillee abbaa manaa keenya nutaa jedhanii ji'aan birrii irratti ergu jechuudha ji'a lama ergatanii birrii kan irratti erganii fi faayidaa guddaa qabaa jechuudha dhugaa dubbachuu fi obboleettiin kiyya kuni waggaa 7 dura jechuudha waggaa 7 jechuudha kan isheen biyya Beeruut deemte waggaa 7 guutuu jechuudha mucaa tokko wal bartee jechuudha akkuma jedhe boyfriend argattee jechuudha isarratti ergaa turte jechuudha waggaa 7 guutuu dhugaa dubbachuu fi waggaa 7 guutuu birri isheen kan buukii irratti ergatte birri ji'a 5 hin caaltu jechuudha dhugaa dubbachuu fi waggaa 7 guutuu isarratti ergite jechuudha yeroo irratti ergitu kana manaan ijaarii jettiin eenis manaan ijaaraa jedhaanii dagaan qorqorroon bitaa maaliin bitaa manaan bitaa lafan bitaa jedhaa sobe lamni waan inni biteellee hin qabu dhugaa dubbachuuf lafa hin binne omaayyuu jechuudha lafa hin binne mana garuu ijaare manni ijaare luukii 20 waan ta'e jedhanii jechuudha birriin garuu birrii waggaa 7ti manni inni ijaare birriin waggaa tokkoyyuu hin gaa jechuudha birriin waggaa tokkoyyuu hin gaa maali luukii 20 maadha luukiin irraa meeqa qorqorroo tokkittiin birrii 1000 waan ta'e caaltu natti fakkaatani garuu hin beekne xiqqoodha jechuudha gatii inni ittiin bite birriin garuu birrii waggaa 7ti jechuudha kan inni jalaa fitee jechuudha birrii manni inni ijaaree fi birrii ishee itti ergite waluu hin madaalu dhugaa dubbachuu fi waluu hin madaalu jechuudha birrii waggaa 7ti jechuudha dhugaa dubbachuuf taananii jechuudha inni maal godhaa isa jechuudha lafi haadha isaa hin jira laficha irratti ijaaree magaalaa keessa jira jechuudha lafichi inni laficha irratti ijaaree jechuudha birrii amma gaafa isheen itti bilbilte lafa bittee yoo jetteen biteera jedhan haadha koorraan biteera jedhan mana ijaara jira ishiin juma ji'aan isatti ergite keessa darbaarree kan obboleetti ishii ergite jechuudha birrii naanqata jedheeni kan obboleetti ishii fi obboleettidha itoo black market ni ergama kaasilaan beektu isinis isiifin erga walitti dabalee tanas erga jetteeni maal gooti kan obboleetti ishii sana jechuudha abbaa manaa ishiitti ergite jechuudha abbaa manaa ishii jennaka maal abbaa manaa jedhamare kun isarratti ergite jechuudha yeroo saniif abbaa manaa ishiiti kan abbaa manaa hin taane malee jechuudha isarratti ergite jechuudha kan obboleetti ishii sana illee jechuutti dabalte maaliif jettee obboleetti ishii sun gaafattu ittiin hojjechaa jirratti mana ijaaraa jirra siifan deebisa hojjedhee jetteeni jechuudha innis akkas jedheen itti dabalinaa ergi siifan deebisa ittiin hojjechaa jira jedhe birriin waan inni ittiin hojjetellee tokkollee hin qabu jechuudha dhugaa dubbachuuf taananii bakka utuma jedhan ishiin nama itti ergiti ji'a lama lamaan itti ergiti jechuudha Beeruut teessee gaafan jedhu Beeruut gaafa jette nama Beeruut birrii xiqqoodhaa warra Beeruutii jettu laa birrii xiqqoo miti kan ishiin ittiin hojjettu waggaa tokko bichaa kontiraata hojjettee isaan booda baatee tala hojjechaa turte jechuudha dhugaa birrii guddaadhaan hojjechaa turte ishiin haa ta'uyyuu malee ishiin hunda isaayyuu bakka isumatti isaa rakkabdee jechuudha waan hojjettu malee isumatti ergiti amma jechuudha waggaa gannaa kanaa jechuudha galtee jechuudha gara biyya gaafa galtu manichatti galtee jechuudha gaafa galtu manicha gaafa deemtu amma xiqqoo ji'a 5 takka keessa teesseetti fakkaata haadhi isaa dhuftee baay'ee keessa mana koo keessaa jetteen soo dhuguma immoo manni maqaa haadhatiin jira lamni kan haadhati gaafachuullee hin dandeessu manni maali kiyya gaafa jettullaa manni keetti miti kiyyaa bayi mana kooti jetteen haadhi isaa maal godhu haadhi isaa in ariite jechuudha dhugaa dubbachuuf mana san keessa
in ariitee mana san keessa har'aarree abbaa manaa keessanii wal loltee jirti jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi birrii ishiitti nafne maatii ishiitti nafne bakka gidduutti birrii hoggaa torba jette malee deessa dhabdee jechuudha. Birrii hoggaa torba malee guutuu jettee dhabdee jechuudha. Please mee warroonni namoon beeknetti umurii keessan malee nama isin madaalletti daa'imuma amma argitanii birriitti ergattan kan hin ergina dhiisa. Yoo bukii qabaattan bukii keessan irratti ergadha. Yoo bukii dhabdan immoo kan haadha keessan irratti ergadha. Dhugaa rabbii haadhiif abbaan keessan nyaachuu wayya. Mucayyoo tokko samuuna darbee miidiyaa gubbaa kan ofane waggaa 12 jalaa fixan jedha san. Ishii irree wayya dhugaa warra haadhaaf abbaa ishiiti. Baguma nyaatan ishii waa kana manna mucayyoo keenya kana manna mucayyoo sawayyan jedha. Maaliif kun inni sun haadhaaf abbaa ishiiti waan feesoo ta'e itti rakkataniiti. Carqii irraa miicanii guddisan. Kuni garuu maal godhaniifi birrii hoggaa torbaa mululu irraa fixee jechuudha. Har'a beessa jirti mucayyoo suni manarree waan ittiin kireeffatu dhabdee jirti jechuudha. Daa'imarree godhatte daa'ima xiqqoo amma erga galtee waggaa tokko daa'imti ishee waggaa ji'a sadiin immoo ji'a 2 jedhanii ji'a 2 ta'e ji'a 3 ta'edha. Ishiin akkuma galteen isuma bira dhatte mana ittuun gorre mana warraattuun gorre jechuudha. Isuma bira dhatte jechuudha mana ishii san dhatte jechuudha. Amma har'a guyyaa irraa siyaasii ammaa kanatti mana kiraaree waan itti mana bakkee jabaas tiraadhisa. Mana kiraaree waan ittiin kireeffatu hin qabdu dhugaa dubbachuuf daa'imarree wanta daa'ibbirii irree ittiin bittuu hin qabdu dhugaa dubbachuuf garuu waggaa torba hojjettee jechuudha. Waggaa torba hojjette amma namni qabdi jedhu malee qabdi sobdi jedhu malee hin qabdu kan jedhu hin jiru jechuudha. Maaliif hundumtuu biyya waggaa torba hojjettee dhuftee jagootee birrii jedhu garuu birrii mucaan hundayyuu fixee jira jechuudha. Birrii ishee harkatti qabattee galteeyyuu fixeera ji'a 5 wajjin ta'anii hojumaan fixan ishii. Hojumaa fitte kan birriin beektu tire birriin hin barakatu otoo ta'e isuma dura ergattillee malee baankiidhaallee qabaatte malee inni fudhannee galle kun ammoo miti kan baay'ees fudhannee hin galu kan yookaan kan ji'a 2 kan ji'a 3 caala fudhattee hin galle hin harkatti qabattee natti fakkaata. Garuu hunda waan nama qabdu madadee waggaa torba hojjette muluu fixee jirti jechuudha. Irraa dhumee irraa fixee jechuudha mucaan fixee teekee manarree hin ijaare akkuma jedhe mana ijaaree manni inni ijaare immoo mana waggaa tokkoyyuu birrii luukii 20 waan ta'e jedhan akkuma jedhe inni birriin waggaa tokkoyyuu ni ijaara bara birriin waggaa tokkoyyuu mana ammasii ni ijaara. Garuu birrii ishiin ergaa turte birrii waggaa torbaa guutuu ergitee jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi baay'ee tokko namatti dhagahama. Please warroonni gara sooshaal miidiyaa garaagaraatiin bantanii bartanii birrii keessanii nama argattanitti hin ergina nama agartanitti hin ergina bakka haasaa moomaa rakkoon qabu waayifaan kan madaamiti haasaa halkan guutuu haasaa gulaa garuu birrii keessan irratti otoo duuta hin ergina gaafuma galtanii ol bartanii oosinii ta'es oosinii ta'uu baates gaafuma san bartuu jechuudha. Hoo nyaattanis hojjumaa fixxu bakka ishiin kun amma koshee nama sanuu haala hojjetu dhugaa dubbachuu fi haala hojjechuun baay'ee cima. Mana madaamiti baatee haala hojjechaa jirti mucayyoon kun. Haala hojjechuun immoo baay'ee cima baxaametti jechuudha. Dhugaa dubbachuuf agartanii mucayyoo tokko mucayyoo jimma jedhanii mucayyoo shawaadha mucaan jimma jedhan garuu mucaan xiqqaadha bara. Umuriin waliin daangessu. Isayyuu ishiis akkuma mucayyoo kanatti ol barteeti biyya isaa deemte natti fakkaate jimmaa isa bira deemte inni immoo firaa geggeesse jechuudha akkana godhe. Kanaafuu mucayyoo ishii keenyarree akkanuma godhee jechuudha akkanuma godhee amma rakkoo guddaa keessa jirti jechuudha. Maatiidha maatiitti nafne birrii ishiitti nafne bakka waggaa torba guutuu sammuu ishiitu amma likkii amma jiru natti fakkaatu jechuudha. Mucayyoon baay'ee tokko naatee jirti jechuudha. Baay'ee tokko rifattee jirti. Birrii akkuma jedhe bakka baay'ee rakkisaa keessa jirti jechuudha. Please mee warroonni biraaduma wal bartanii sooshaal miidiyaa garaagaraatiin wal bartanii birrii keessa namatti hin erginaa gara fi namatti hin erginaa. Maaliif birrii ergitu isin akkanumatti haasaa bakka gaafa birrii sanis gaafuma galtan hojii fayyadamtu malee birrii keessan ergitanii har'aa rakkina sinumatti rakkina keessa gala bar sinumatti rakkina keessa gala mucayyoo kana amma nuti ittiin neem dadhabne jechuudha. Ani mataa kootiin bukii keerratti ergadhuun jedha bukii keerratti ergadhu gaafa ta'e ittiin hojjechaa jirra ittiin mana ijaaraa jirra ittiin maalii gochaa jirra ittiin dhagaa buusaa jirra ittiin maalii gochaa jirra naan jetti. Garuu akkas miti dubbiin. Mucaan birrii isa fudhatee ittiin bashannanaa jechuudha. Woo barbaade carqii ittiin bitatee ittiin taffalaasasaa ittiin goddenyota akkasaa wajjin bashannanaa oola jechuudha. Bajaajiidhaan deemee bashannanaa oola bakka barbaade lafa barbaade keessa deemee bashannanaa oola mucaan. Ishiin immoo kanuma lama eeggattee birrii itti ergiti. Maal ittiin godha mana ittiin ijaara. Mi'aan ittiin bita. Lafan ittiin bita. Maalin ittiin godha jedhaan sobee. Garuu birrii wanna tokko wanna inni godhallee tokko hin jiru birrii waggaa torba guutuu iffitee jechuudha guutumaan guututti. Please mee warroonni akkuma isin jedhe warroonni sooshaal miidiyaadhaan wal bartanii birrii keessan itti ergitanii dhiisaa ittiin ergina kanarraa waa baradhaa mucayyoo kanarraa waa baradhaa mucayyoon kunarraa rakkina guddaa keessa jirti dhugaa dubbachuu fi rakkoo guddaa keessa jirti jechuudha. Kanaafuu salphumatti warroonni
birrii keessanii naammoo agartanitti wal barra jettanii famanaa kiyya jettanii itti ergitanii jechuudha. Hin erginaamaa birriidhas hin jaalata. Jaalalli birriidhaan miti akkanumatti bakka akkanumatti bazawee namni birrii naa ergi jedhu hin ta'u jechuudha. Kun akkanatti amma ishiin birrii saffixxee jirti. Manas dhabdee jirti lafa samaa godha hariyyee jechuudha. Duraan maaliif jaalate birrii dhabe? Duraan birrii hergitiif ga'a. Birrii hergitii fi galgala kaardii birrii shaniitti bitattee toloo jechaa bulaa jechuudha. Halkanaa isaa bula. Guyyaa bakka olee jechuudha. Bakka birrii shan tirfiidha jechuudha. Guyyaatti soowwee tattaalalee birrii hergaa fi turte akkuma jedhe keessa darba birrii obboleettii ishirratti ergitee jechuudha. Keessa darba. Kanaafuu salphumatti warroon namatti ergaa jirtan dhaabbadhaa. Waan hundumtuu gaafuma gallee hin qaqqabamu bara wanti hin qaqqabamne hin jiru. Gaafuma galtanii gaafuma gallee jechuudha waan hundumtuu iyyuu malee sooshaal miidiyaa kanarratti ol bartanii yaaduma hin erginaa isiniin jedha. Kana isiniin jedha jechuudha salphumatti kana jechuu barbaada jechuudha. Maaliif dhugaa dubbachuu fi baay'ee tokko har'a bakka irratti deemtullee hin qabdu jechuudha. Maatii deebi'uutti maatii bira deemuudhaaf maatiin maaliif nu diddee duraan yeroo sitti nusanii jedhuun dhuguma immoo hin diddee jechuudha. Gizeen namitti dubbate maali abbaa manaa kiyya addaan na baasuuf akkana gootu maali maal rakkattan natu hojjete natitti ergate manaa na ijaaree na eega birriin taa'ee maal laa godha ittiin na hojjetee na eega jetti. Mucaanii kan hojjetu miti bakkuma hojii isaatu hin dandeenye jechuudha. Karuma kallattiin isaatu hin dandeenye mucaan birrii yookaan argate ittiin deemee bashannanaa jechuudha. Gaafa hojii lama geetti ergiti ishiin isa mufratee deema itti ergiti okkuma gootu waggaa torba guutuu akkanatti rakkoo keessa galtee jechuudha. Har'aa dhugaa dubbachuu fi baay'ee tokko rakkoo guddaa keessa jirtu jechuudha. Mucaan kun dhugaa dubbachuu fi kanaafuu bilees warroonni akkuma jedhee sooshaal miidiyaa wal bartanii isheen nama feesbuukidhaan wal bartee ji'oota muraasa keessatti birriitti erguu jammartee jechuudha. Ji'a muraasa dhugaa dubbachuu fi ji'oota muraasa keessatti birriitti erguu jammartee amma waggaa kana guutuu inumatti ergiti. Bakka inni sobee akkuma beektan kaasoo waan matee jedhaani kanaa hin hojjedha jedha. Kanaaf isheen immoo waggaadhuma guutuu itti ergaa baatee har'a akkuma jedhe waan tokkollee hin qabdu jechuudha. Kanaafuu gabaabumatti warroonni maallaqa keessan namatti ergitanii dhiisaa hin ergina harkatti qabaddaa baankiidhuma isiniif haa ta'u waan hundumtuu gaafuma galtanii qaqqabaman amma yeroo tokko akkana jedhu akkasuma jenna dhugaadha amma birriin baankii taa'urraa otoo waa hojjetanii nu eeganii gaafa gallutti bu'aa qaba jennaa miti eeyyii akkas jenna garuu akkasii gochuunis iddoo qabaa jechuudha bakka qaba yookaan obboleessa keessan irratti akkasii gochuu danda'a obboleessa nagaa taanaan yookaan haadha keessan harmee keessa irratti ergitan harmee keessa irratti isin hojjechuu dandeessi kan inni isin hojjetu sanii jechuudha. Maaliif yoo balleessan irree haa balleessan bakka obbolaa keeti haa balleessan amma mucayyoon kun kan nyaate nama biraati jechuudha mucaan. Kalamma kana deemtee maatiidhaan naannoo jetti jechuudha. Kanaafuu warroonni akkana gochaa jirtanii warroonni sooshaal miidiyaa garaagaraatti sooshaal miidiyaan guutira namni guutira wal bartanii maallaqa keessan ittiin ergina haasaa ittiin ergina birrii keessan maa itti ergitu isin. Kanaafuu ittiin ergina warroonni immoo kana gochaa jirtan irraa deebi'aa booliitti keenya kanarraa waa baradhaa. Ishiin kun birrii waggaa torbaa guutuu guyyaa tokkoon dhabdee jechuudha. Guyyaa tokko keessatti har'a ishiin mana ishii dhabdee jirti abbaa manaa ishii dhabdee jirti. Maatii ishee dhabdee jirti akkuma jedhe maaliif maatii maatti ergitee jedhuun ka maatti ergitee jedhu dhugaan maatti ergitee jedhan gama kiyyaan gideessa maa na diddeen jedhan gaafa sitti musa na diddee har'a maal godhi jettaa iji hundumtuu akkasuma jedhuun bar. Kanaafuu of eeggannoo guddaa godhaa warroonni maallaqa keessan namatti ergaa jirtanii of eeggannoo guddaa godhaa haadha keessanii erga abbaa keessanii erga haadha keessanii buna bita kalaas bakka isa sinaa eebbisanii bakka balleessanii eebba jechuun eebbi maatii immoo hin argamuyyuu. Kanaafuu akkasa isiniin jedha viidiyoon kaarraa kana fakkaata viidiyoo birootiin waan golitti deebinutti nagaan tura viidiyoo kiyya kana immoo laayik godha irra deebi'a sirriitti laayikii godha sabiskiraayib godha warroon haaraa taatan immoo sabiskiraayibii naaf godha akkasa isiniin jedha chaaw chaaw.